إيه. هيا إيقال يا أستاذ ما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله بدأ ربيتين كتابة تسهيل العقيدة قافي جهاتمي سديت الفرائق الله. السؤال الثامن والستون قافين جهاتمي سديت الفرا ما حكم بناء المساجد على القبور؟ مالي مرتين مسجدو تجارودة على القبور قبرو ترت أول سلانمت أولا كان إسا خان الرت مسجدوتا جارو akka aqiidaatitti akka shari'aan murteessutti murteen isiidhaa maalii gaafii jettu aljawaaba deebisaa gaafii kana muharramun masjidoota qabroota irratti ijaaruun haraami dhoorkamaadha wahuwa jechuun inni sun qabroota irratti masjidoota ijaaruun wasiilatulli shirki jechuun karaa shirki itti nama geessu jechuu. ايوه سبب شركي داتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي نجي نجا رحمن نساء التاجراتو لعنة الله أباس ربي أجراتو جان على اليهود والنصارى يهود تافي كريستانو ترت مالي في واني أبارني في مالات abaarsi rabbii waan irratti haa jiraatu jedhanii abaaranii fi ittakhadhuu ni godhatan isaan sun qubuura anbiyaa'ihim qabroota nabiyyoota isaaniiti masaajida jechuun masjidoota godhatan jemma achitti dhaqanii salaatan achirratti masjidoota jaarratan amma duuba nasaaraan nabiyyoota kam qabdi nasaaraan warra gartee Ciisaa hordofnaa jedhu duuba hoo nabiyyallaahi Ciisaa fi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jidduu nabiyyiin biraan jiru duuba gartee ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajidaan akkamitti isaanii waliin deema qabroota nabiyyoota Yahudaa san kanii nasaaronnis waliin irratti ijaartu qabdii jaaniin lakki dubbiin sun Yahudotuma laallatti riwaayaa biraatiitu waan kana nuuf ibse إذا مات فيهم الرجل الصالح اتخذوا على قبره مسجدا جد الرجمان صلى الله عليه وسلم رواية برا غيزتي نصارى أسان إما نمني قارين توكو غايسان كيسا دوئي قبري سارتي مسجد جارانيتي أجيتي قبرو اتشارا أيوة قبروت نبيوت ساني مسجد قرطن تنيفو أنكون شركت نما جيسا حرامي دور كما رواه البخاري يجون ديس إمام البخاري تيتو قباسي السؤال التاسع والستون قافين جهاتمي سقلب فادا ما معنى التبرك جرم ما لمه هيكني بركة بربادو جتشون كم مال جتشو الجواب دي بسا قافي تنا التبرك تبرك جتشوني طلب البركة جتشو بركة بربادو والبركة بركة جتشون أمو هي حصول الخير غارين نماف أرقمو ودوامه غارين قبضو توكم ماس اتنما ففو جتشو بركة جتشون أكس بركة نماسيسي الزيادة والنماء جتشو واني توكو نما ترفوفتي مسومتي تولو خيرين نما فرقمتي خيرين أرقمتي توني ماسيس اتفوفان جراچو اتشمو كوني دوبا أي رب مرة بربادما مي غافيتي أنتو خيستي أرقتو دندينيا السؤال غافي السبعون السؤال السبعون يجون غافي غرتيغا ترباتا مفا ما أقسام التبرك ما مالي قودمني
barakaa barbaaduudha. Barakaa barbaaduun kun bakka meeqatti qoodamaa jechu? Aljawaab deebisaa gaafii tanaa attabarrukul mashruucu jaakun olaamma. Waahidan tokkoffaa gaafii gartee deebisaa lama qaba. Tokkoffaa attabarrukul mashruucu jechuun barakaa barbaaduu karaa godhamaa ta'e kan shari'aadhaan hayyamamu. Wahuwal jaa'izu jechuun inni sun isa hayyamamu sani. وهو جتون تبركني سن ما دلت عليه الأدلة والرجالين الرتق أجلتي من القرآن قرآنا في والسنة حديث الرجالين جيران خاني الرق أجلتي تبرك تونين دند ما جتون سني سن تبركا جائز يتشارم بركة ربي بربادو نم يا رب بركة أنا خني وبارك لي فيما أعطيت وأنا خني تخيست بركانا بوسي التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله كم ما تيات فاخيست بركة في خناس خل النسان يجو ربي تيسي تنهند ربيك أو جنة ثانيا جتون لما فهم ما سيس التبرك الممنوع يجون بركة بربادود أورجمات يجو وهو المحرم inni sun isa haraamifamaa ta'e sani shari'aadhaan haraamii sani jechaadha. Aswaalul haadii wassabu'uuna jechuun gaafiin 71ffaa maa anwaa'u tabarrukil mashruu' mee gosoonni akaakuuleen barakaa barbaaduu karaa godhamaa ta'e ka shari'aadhaan hayyamamaa ta'e sun hoo mee akaakuun isaa gosti isaa hoo meeqaa? Aljawaab deebisaa gaafii tanaa التبرك المشروع بركة بربادون خراج أما تيسون نوعان جو أكاكو لما يجو جو سلامك أبا يجارة تبرك مشروعين سن أولا تكفى التبرك بالأشياء المادية المحسوسة يجمع وانتوتا ذاتك أبدو وانغرتي غاتو تقام المحسوسة يجوني تنقامو تميراتين bira gaamuu danda'u. Wantuma tokko kan ijaan argamu, kan gartee harkaanis tuttuqamu qaamota miiraatiin irra gaamuu danda'amu tokkoon barakaa barbaadu. Mee kattabarruu jechuun akka barakaa barbaadu bimaa'i zamzama bishaan zamzami. Eegaa waan akkasiiti. Eegaa amma karaa kanaan bishaan maa'u zamzami limaa shuriba lahu. Bishaan zamzam waanuma isaaf dhugameef san tahaa woomatti niyyatti san taha jechuun jira. Saniifuu kun imma gartee wantoota jajjaboo wantoota silaa mul'atan taa ijaanis arguu dandeenyu qaamota miiraatiin bira gahuu dandeenyu saniin barakaa barbaaduudha. Ayyeeta shari'aa keessatti hayyamamte gaa. Taaniyan lammaffaan attabarruku barakaa barbaadu bil a'maali soolihati ujiilee gaggaariidhaan kun immoo waan gartee qaamota akkanatti qabamuu danda'uu miti laa kun kasalaati jechuun akka salaataa faa wadducaa'i akka kadhaa faa wasadaqati jechuun akka sadaqaa faa jechuu kun immoo gartee tabarrukan mashruucu san jala jira jechaadha. Ayyee aswaalu thaanii wassabucuun ayyee gaafiin 72ffaa ما أنواع التبرك الممنوع ما لمن ماسيس غوسوني بركة برباد الأورجمات هي جيم دي بيسا غافتنا الجواب التبرك الممنوع نوعان ماسيس تبركني بركة برباد الأورجمات سن أكاكو لمك أباها أولا تكفى ما نهت عنه الشريعة وان شريعان الراد أورجت كان نهي جيشونا كالأوركوتي أن التبركي بركة برباد الراد أوركو بالأصنام تابوتان ayyee wal oowsaan jechuun xaa'otaan jechu ammoo gartee taabota sanamaa fi oowsaanni kun maali? Sanamni gartee gaammaan tana waan lubbuu qabu faa ayyee oowsaanni immoo wantoota akka mukaatii fi waan ruuhii hin qabne maal kana faadhaa jedhanii yeroo garii mataa adda qaban garuu waliis ni jijjiirama wanni kun jechummaa eegaa taabota wantoota lubbuu qabanii fi wal oowsaan jechuun wantoota lubbuu hin qabne dhaga'aa fi mukafaa waan akkanaatiin barakaa barbaadu kun amma gartee shari'aatu irraa dhoorki. Taaniya lammaffaan maa kaana
وان تاي ماسيس تبرك ممنوع سن من الأسباب الوهمية وانتوتا سببوتا يادا تاني يادان هاسومت التي لا حقيقة لها واني قرتيغا دغمان قمني توك waan gartee haqiiqaa dhugaa lafa jiru tokko hin qabne kan tabarruki jechuun akka barakaa barbaaduuti bizawaati soolihiina zaatuma warreen gaggaariitiin gartee qaamuma sheekota keenya maal faa jedhanii magartee gaa sheekota keenyaan faa jedhanii bijaayi sheekii maal faa jedhanii jechuun hurmada gartee gaa abbaa kiyyaa faadhaan jedha hurmada sheekota keenyaatiin faa jedhanii waan haasawan tokko oo thiyaabihim jechuun yookiin uffatuma isaanii faadhaan jechuudha. oo lucaabihim yookiin gorora isaanii faadhaan. awil ashjaar jechuun yookiin mukkeen faadhaan. awil ahjaar jechuun yookiin dhagaalee garagaraa faadhaan jechuudha. amma duuba kanuma waa mijaadha wantoonni kun. asnaamumaa fi oosaana sanii walitti hin deebitu reemmatuun. amma as keessa gaa waa jira. yaadumaanii wanni kun godhama jechuun waan haqiiqaa gartee lafa taa'e tokko waan hin qabnedha. Amma shari'aa keessaa bakka hin qabaanne laama wanni kun jechaadha. Kanaafuu egaa tabarrukni mamnuucii fi mashruuc akka qabu barannee jirra maashaallah. Wantuma shari'aan hayyamte malee waan biraatiin barakaa barbaaduun hin jiru. Ifa eeggatu barbaachisa wanni kun aqiidaa irratti dhiibbaa qabdi. ما شاء الله درسين كيني خنا فكاتي إن شاء الله سجنتا دفتو خيستي أقسام توصله وهي توصله برنا إن شاء الله قافي ترباتا مسد فرا خافنيتي وروان براتين فجدهم ربنا عبدو عقيدة تينيا عقيدة بريدو عقيدة سلفتوتا سنرت ربنا إيجو الرابع سمت ربنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.